Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaa'i wal mursaliin. Nabiyyinaa Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajma'iin amma ba'd. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Egaa amma hadiisa Ka'ab ibn Maalik kitaaba Riyaadu Saalihiin jedhamurraa achirra geenyee jirra. Qaala Ka'abun Ka'ab ni je'ee falammaa balaganii hogguma natti gahe. Hayyee anna Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii qad tawajjaha Ayaadha as garagalee qaafilan deebi'aa haala ta'een as garagaleen hogguma na gahe min Tabuuka lola Tabuukirraa ergamaan Rabbii as deebi'een hogguma na gahe hadaranii bassi yaanni na seene hadaranii natti dhufe bassi yaanni na seene jedhe. Faxafiqtu nin seene atadhakkarul kadiba kijiba yaadachuuttiin seene jeeni amma ergamaa Rabbitiin maaliin ja'a yoon akkana jeen niin ba'a akkana jeen niin ba'a mala kanan itti baasamu kanan itti baasa jechuudhaan kijibni kiyya walittiin qabadhe kijiba yaadachuun na eegalee jedhe. Wa aquulu ni if keessatti niin jaa jeeni. Bima akhrujuu mee maaliinin bahuu taa'a jeeni. Min sakhatihi aara ergamaa rabbii jala yookaan dallansuu ergamaa rabbiitirraa maaliiniin baha jeeni. Gadan boru maaliiniin bahaa dallansuu ergamaa rabbii jala kanatu na yaachisuu eegale jeeni. Wa asta'iinu ammas niin gargaarsifadha jeeni. Alaa dhaalika akkaataan dallansuu ergamaa rabbii jalaa bahuu sanirratti niin gargaarsifadha. Bikulli dhii ra'yin min ahli ra'yin cofa nama mala namaa dha'uu beekuutiinuu niin gargaarsifadha. Wa asta'iinu niin gargaarsifadha jeeni. Alaa dhaalika dallansuu ergamaa rabbii jalaa bahuu sanirratti niin gargaarsifadha. Bikulli dhii ra'yin nama mala namaa baasuu beeku hundaanuu niin gargaarsifadha. Kanaanis mala naa himi. Min ahli maatii kiyyarraa kana biraas dhaqee kana biraas dhaqee mala naa himi je'ee nama hundaniin gaggaafadha jee. Falammaa qiila hogguma jaame jeeni inna rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii nagayaaf rahmanni isarratti haa jiraatu. Qad adalla qaadiman dhufee as dhihaate hogguma ja'an je qad adalla as dhihaate qaadiman dhufaa haala ta'een as dhihaate hogguma ja'an zaaha anni na harkaa faca'e albaaxilu kijibni niin namallee itti yaammadhee ofiifillee qopheeffadhe sun na harkaa faca'e jeeni. Hattaa araftu hangaan beekutti annii lam anjahu minhu an dallansuu isaarraa nagayan bahu hangaan beeku takkatti kijibni kiyya na harkaa faca'e bishay'in waan takkalleenu najaan bahu abadan zalaalamitti waan takkalleenu dallansuu isaa jalaa najaan bahu jechuu hangaan beeku takka kijibni kiyya sun na harkaa faca'e jedhe. Fa'ajma'atu sidqahu walittiin qabadhe fa'ajma'atu niin muradhe sidqahu dhugaa isatti himuu niin muradhe yookaan fa'ajma'atu walittiin qabadhe jeeni sidqahu dhugaa isaatiin walitti qabadhe kijiba san firraa dhiise. Wa asbaa rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni bariisifate qaadiman dhufaa haala ta'een ni bariisifate. Ergamaan Rabbii dhufe jedhanii bariite jee amma. Wakaana ergamaan Rabbii ni ta'e jeeni. Idhaa qadima yeroo imaltuu irraa galu jeeni. Idhaa qadima yeroo galu min safarin imartuu irraa yeroo galu bada'a durani jalqaba bil masjidii masjidan jalqaba. Hogguu imaltuu irraa galu ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kallattumaan deemee mana isaatti hin galu jechuudha. Dura maal godha? Masjiidatti gala. Farakaa fi masjiida keessan ni salaate jeeni rakaatayni. Rakaa lama ni salaate jeeni. Summa jalasa linnaasi eeganaa nama dura gad taa'e jeeni. Falammaa fa'ala dhaalika hogguma san dalage jaa'ahul mukhallafuuna. Warri hafe isatti ni dhufe je. Ya'tadiruuna ilayhi udhrii gama isaatti himachuu itti ol yaa'anii je. Wayahlifuuna lahu ammaas kakuurraa gad fuudhanii isaaf kakachuu eegalan jeeni. Wayahlifuuna lahu ammaas isaaf kakachuu eegalan jeeni. Hogguma inni masgida galee rakaa lama salaatee gad taa'e warri hafetti ol yaa'an jechuudha amma waliilaan namu. Anis tanaan naan bise kunis jaartii garaa qaba kunis gartee loon kiyya garaa qaba kun gaala kiyya garaa qaba kun fayyaan qabu kun maal jee kijiba gagguuraniiti ammaas kakoos irra buusanii jee boolaa kijiba qofaa miti. Walitti qabatan jechuudha amma. Wakaanuu ni tahan warri hafan sun bid'an wa thamaaniina rajulan dhiira 80 fi wahi ta'an je'anaa wajjin nama 80 fi wahi jedhe. Ayaadha nama hanga kanaatu hafe isaan hundinuu maal godhu eegale dhufanii kakachuu eegalanii je'e boo tanaan dhaambise jedhanii kijibanii jechuudha. Faqabila minhum ergamaan rabbii isaanirraa qeebale jeeni alaaniyatahum jennaani gubbaa isaanii ilaaleetuma irraa qeebale. Kunis as tanaan kunis rakkoo tanaan qaba, kunis tanaan rakkoo qaba jee rakkoo san himannaan, ergamaan Rabbi rakkoo san irrumaa fuudhe. Maal laale? Alaaniyatahum, gubbaa isaanii laalee irraa qeebale. Faqabila minhum, ergamaan Rabbi dhibdee isaanii isarraa qeebale, alaaniyatahum, gubbaa isaanii laalee irraa qeebale jeeni. Wastaghfara lahum, araarama isaaniif kadhate jeeni. Hayyee, Rabbi isinii araaramu jeeni araarama kadhateefi. Wawakala saraa'ilahum ila Allaahi ta'aalaa, keessa isaanii ammoo Rabbii olaanaa ta'etti hirkise. Wawakala, ni hirkise jeeni. Saraa'irahum, keessa isaanii ni hirkise. Ila Allaahi ta'aalaa, gama Rabbii olaanaa ta'etti hirkise jeeni. Hattaa ji'itu, hangaan an dhufutti je. Namni saddeettammanii fi wayin sun hundinuu, namni hundi kijiba himateeti ergamaan Rabbii humaa gandarraan ariine, akka kiyyatti adabatti murteessine, namuu kijibaan bahee galee jedhe. Hattaa jiitu, hangaan dhufutti jee. Amma faraqaan isaa geesse. Falammaa sallamtu, hoggumaa salaammadhe, akkana masgiida ol seene jeeni. Tabassama, ergamaan Rabbiin seeqe. Tabassumal mughdibi, seeqinsa nama aaree jiruu takka ni seeqe jeeni. Summa qaala, eeganaan jee, ta'al, koottumee naan jee jeeni. Seeqinsa gartee nama keessatti aaree tokko jeen jechuudha. Numaan beeka jeen hogguun ol seenee. Summa qaala, eeganaa ni jee, ta'al, kottumee naan jee jeewoo. Fajiitu amshii, deemaatiin itti dhufe jee, boosoo takka itti ilaalan magaarifachaa. Hattaa jalastu beeyna yadayii, hangaan gattaa'utti, beeyna yadayii, fuuldura isaa hangaan gattaa'utti deemaatiin itti dhufe jeebbo. Faqaala liinaan jee hogguman gattaa'e, maa khallafaka, maaltu si hambise yaa Kaab lolarraa? Alam takun qad abtaata dahraka, ati ka farda kan kee lama bitatte hin taane, farda baay'ee qabdaa miti, ka yaabbillee bitatte hin taane? Qaala, ergamaan Rabbii ni jeeni. Qultu, niin jee, yaa ergamaa Rabbii, yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, inni ani wallaahi Rabbi kakadhe, law jalastu, osoo niifiin gattaa'e, inda ghayrika, nama si biran tahin bira yooniin gattaa'e, min ahli duniyaa, nama dachii tanarra jirurraa nama sin tahin bira yooniin gattaa'e, lara'aytu, ifiin beeka, ifiin yaada, annii sa'akhruju, an kabahu tahuun if yaada, min sakhaxihi, dallansuu isaarraa, bi'udhrin, rakkoo himadhee kan bahu tahuun if yaada. Laqad ucxiitu jadalan, falmaa taanaan Rabbi naaf kanne. Laqad uutiitu, dhugaa kannameetiin jira, jadalan, moromaa yookaan falmaa kannameetiin jira. Silaa si tahuu baattee nama duniyaa tanarra jiru kan biraa taatee, dhibdeetti himadheetuman jalaa ba'aatti kijibee mormeenii numan bahaa jee, akkan bahu abdiin firraa qabaa jeen. Garuu sina taate jeen amma kunoo. Walaakinnii, garuu immoo, wallaahi Rabbi kakadhe, laqad alimtu, beekeetiin jira, la'in haddastuka al-yawma hadiisa kadibin, wallaahi yooniin arra haasawa kijibaa sitti hime, la'in haddastuka al-yawma, arra yooniin sitti haasa'e, hadiisa kadibin, haasaa kijibaa yoon sitti haasawe, tardaa bihi annii, akkanarraa jaalattu niin beeka. Garuu fuuhe layuushikanna Allahu, garuu Rabbiin shakka, yusqitu qaalayya, an sinuman fudhachiisa, Rabbiin deebi'ee akka iccitii na jalaa hime sina dallansiisuun beeka. Har'a saniifuu dhuguma sitti himuun yaaluu deemaa jedha. Wa in haddastuka, yoon sitti hime, hadiisa sidqin, haasawa dhugaa yoon sitti himeesi, tajidu alayya, narratti aarta. Garuu bilaashumattiin hafe, yoon haasawa dhugaa himees natti aarta jedhni. Tajidu, ni aarta, alayya, narratti, fiihi, dhugaa himuu kiyya saniif jecha natti aarta. Inni la arjuu fiihi, inni ani la arjuu, niin kajeela, fiihi jennaani, dhugaa dubbachuu kana keessatti niin kajeela, uqballaahi azza wa jalla, booddeen Rabbii na toluudhaan kajeela. Booddeen tiyya akkam na taati kanan kajeela, booddeen tiyya akkanaa toltuun kajeela. Arra dhuguman sitti himaa jeem joo ergamaa Rabbiitiin. Wallaahi Rabbi kakadhe, maa kaana lii min udrin, an rakkoo takkan qabu, osumaan mashkuula olii gad deemuutiin hafe malee rakkoo takkan qabu jeen abbolaal. Wallaahi Rabbi kakadhe jeeni, maa kuntu qattu aqwaa, maa kuntu, takkaa ta'e hin beeku, aqwaa, akka arratti takkaa jabaa ta'e hin beeku. Akka irratti takkaa jabaa ta'e hin beeku, humnaanillee jechuudha. Walaa eeysara minni, kannarra dureessalleen hin jiru, hiina takallaftu anka, gaafaan lolarra sirraa hafe kanarra gaafa kannarra dureessalleen hin jiru, durummallee numan qabaa jeen. Nagayuma Rabbiitiin hafe jeen obbo. Balaan buutu gaa biyyaa wajji balachuu akkuma na goote na godhii jee, waan bilaashumatti hafe. Akkasit dhugaa himee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, ergamaan Rabbii maal godhe? Dhugaa himnaan isaa fi nama sadii deemaa jeeni, bakka hanqa Rabbiin murtii isin kannu deemaa jeen, ganda keessan jiraatinaa, gandarraa bahaa jee, halaba qil itti godhe jechuudha. Gaa komantii irra kaa'ee, adabbii irra kaa'ee jechuudha. Gaa unu achitti sitti dheeree sana fakkaata. Allahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda wa khudh binasiyatina lilbirri wattaqwa. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana birahmatika ya arhamar rahimin.